biyya bineensa manatti horsiifattu. Biyya bineensa jawwee bineensota garagaraa qallabdu, gabbartu. Biyya maal akka ta'e hin beeku. Ani ija tiyyatanaan argee jira jechuudha. Itti cufanii jawwee qallabu mana keessatti. Obboleettiin keenya tokkos waleena dhaqqabii manni ani jiru jawwee qallabu jedha. Mee amma immoo viidiyoo tokko dhaggeeffannee walitti kan deebinu ta'a. Nageenyi faraara Kiristoos isiniif haa baay'atu. Uummata miidiyaa fayyadamtan hundumti keessanuu ijoolleen takattaa hin koos. Har'a dhaamsa tokkoon isinii dhaama. Hundumti keessanuu na dhaggeeffadha. Osoo walirraan kutiin beeteelee ijoollee Saawud Arabiyaa keessa jiranuuf sheer koppii linkinaa godhaa. Pilis barnaataachu. Du'a obboleettii keenya dheengaddaa boqottee Saawudii keessatti mucaa kana namni wallaaltanii jiru. Garuu baay'een namaa isheetu fajjeesee jaalallee ishee faana walloltee namoonni baay'een kana jechaa turani. Sanarratti illee barumsa waan ta'u gorsa tokko kennaan ture. Garuu dheengaddaa an ofii kiyyaan mucaa ollaa kooti Saawudii dhabaasee jira. Galcheen jira gara biyya ishii galtee jirti. Kanas akkamittiin galshee wonsiniin jedhee dhuftee dubbachuu dandeessi koomenti mucaa beetasabaati jechuudha. Innis akkamitti yoonaan jettanii yeroo baay'ee akka ati nyaattuu fi miti kanan si fidee akka ati hojii hojjettuu fi miti kanan si fidee ani kanan si fidee si qaluufi jettee yeroo baay'ee mucaan afaan hin beektu garuu haaduutti agarsiifti milikitaan itti agarsiisaa turte jechuudha. Halkan immoo akka isheen barriin cufanne qulfii irraa fudhatte jechuudha. Inni kan biraan immoo halkan sa'aatii ishee raftee irratti sa'aatii walaqateetti dhufteetti saaqxee jechuudha. Yoo ishee ruuzii adiillee timaatii miidhagnaatti maa nyaatta akka ati nyaattuun barbaadu jettiin. Kanaafuu wanta nani hubadhe keessaa inni tokkoffaan mucaa kana akka ishiin hojiidhaaf hin fidanne karoora biraatiif fiddetu natti mul'ate. Isa kanaaf immoo astorogaamittiin Saawudii biiroo keessa hojjettu maal gooti? Gaafa mucattiin kun biiroo Itoophiyaatti himattee gara biiroo sanatti deebitu sin ajjeesa. Araba biraa fideen as keessatti si dafarsiisa. Deebitee jara kan faana galuu qabda jettee as faraarraatee mucaa sana deebistee jara faana galchite jechuudha. Biiroo keessatti si dafarsiisa ishiin jennaan. Isa kana hundumaa ergan information isaa fudhadheen boodan biiroo ishii fidee wajjiniin haasa'ee jechuudha. Nuti kan biyya keenyarraa ijoolleen bahaniif namni tokko qacaraminuuf kanfalame biiroo keessa kan hojjennuuf ijoollee keenya gargaaruuf malee ijoollee keenya dabarsinee laachuudhaaf miti. Gubboo jarri nuu kanfalanuuf kastamari gubboo nuu kanfaltee na biratti deebisi jettuuf sanaan ijoollee keenya hacuusnee ajjeesuu hin qabnu. Ijoollee keenya irra cala arabni fartee kan ajjeesaa jirtu kan qalaa jirtuu fi nuti waan dabarsinee ijoollee keenya laannuu fi nuti warri astoroggaamii jennee biiroo keessa dhaabbannee jiru ijoollee keenya waan miinuu fi arabni itti taphataa jirti dhugaan isaanii dhokataa jira malee mucaan sun mana gaariin jirtu yeroo baay'ee mucaan obboleettii kootiin jedheen ani nama seeraa faana hojjedha kanaafuu ani karaa seera qabeessan kan hin hojjechaa jiru isa kanaaf immoo mucaan obboleettii kooti biiroo keessan kanaadha. Kan mucaa kana achi deemsise. Kanaafuu mucaa kana mana sanaa baastanii mana sirriin qayyartanuuf taanaan yookaan biyya abbaa ishii garshaan jedheen. Isa kana gaafan itti haasa'u achi keessa kan hojjettu astorogaamittiin Tigisti jedhamti. Saawud Arabiyaa keessatti ijoollee sana kan fiddee achi keessatti ijoollee keenyaa cucaa jirtu Tigisti jedhamti jechuudha. Tigisti kan jedhamtu ijoollee baay'ee isiniin dafarsiisa, asittiin isin qalchiisa, isinitti dhidhiichisiisa jettee mana madaamii isiniin qalaa maalan isin godha jettuutti deebistee galchiti. Isa kanaaf immoo ani gonkuman dhaga'u jedhee isaa wajjin hin haasa'ee torbee tokko toon guutiin mucaan deebitee gara biyya abbaashii mana abbaashiitti galtee jirti. Ijoolleen baay'een yeroo baay'ee isin qalanaan jetti madaamiin jettanii garuu amma har'aatti isin osoo isin qalin jirtan nyaatiin hin dhugiin isin jettee jirtan jechuudha. Of eeggannoo cima atattaman karaa isin mijateen mana sana guyyaa eeggattanii madaamiin amala isinitti toluu dandeessi waan ta'e ta'uu dandeessi garuu wanti akkana kilaasii keessan qulfiin qabu taanaan kilaasii keen qollofatini isin jetti taanaan saatii ati raftetti dhuftee saaqxee silaalti taanaan saatii ati ciiftetti bineensa gadi isinitti dhiifti tokko wanta isin beeku qabdan biyya Saawud Arabiyaa keessatti bineensa guddisa namoonni baay'een abbaa manaa isaaniillee aarsaa godhanii bineensi isaan laataniif jira abbaa manaa isaanii dubartoonni baay'een Saawudii keessatti abbaa manaa qaban innis maalidha namoonni baay'een bineensa wajjin hin galu. Jawwee isaan horsiisantu jira. Isa kana ofii isaaniitiif nama dabarsanii dhiiga namaa obaasu. Abbaa manaa ofii dabarsanii kennanii, ilmoo ofii dabarsanii kennanii warreen dhiiga namaatiin jiraachisan kun hojii seexanaati. Tokkoffaa inni guddaan garuu amantii qabdanii jabaadhaa dhaabbadhaa. Isin galee amantii qabdanii jabaadhaa dhaabbadhaa. Illaafina sa'aatii TikTok irratti yeroo keenya gubna sa'aatii hundumaa yeroo gubnu TikTok irratti gizee dabarsina sirba laalla hundumti keenya jechuudha hin xabanna hin qoosna garuu sa'aatiitti waaqayyo yaadannuu qabnu. Kanaafuu umni waaqayyo danda'aadha. Kana isinitti umni waaqayyo danda'aadha. Amma dandeessanitti kilaasii keessan cufattan malee rafina kilaasii cufaan qulfiin qabne gonka hin rafina ergasiin raftanii saaqanii nama olitti isinitti seen rafina.
kan isin asfararraan ani isin qala an hojii fi miti kan isin fide damooza keessiin kanfalu an akkana hojjettuu fi miti waan tokkoon dubbat ila warreen akkana akkanu baay'inaan jechuudha guyyaa eegu malee qallaba bineensatiif isin ol kaa'u. Kanaafuu atattamaan namoonni dhuftanullee biiroodhaan biiroo immoo haqa keessan irraa isin hin fuune biiroo immoo isin gargaarre maatiin keessan even dhaqxanii biyya Saawudii waggaa lama osoo hin guutiin deebitanii biyya keessanitti galtan seeraan deemta waan ta'eef biiroon sun kaasaa isinii kaffalee isinii deebisuu qaba birrii keessan. Seeraan namni isinii jiraatee isinii gaafannaan. Kanaafuu ammas dhaamsinaan isiniif qabu ijoolleen Saawudii keessa jirtan please mana sin qalaa sin ajjeesaa kilaasii kee qollofachuun qabdu nyaatin isiniin jedhan arra booroo ta'uun jedhin haala mijeessaa gara danda'ame maatii keessanitti bilbilaati mana sanaa bahuu yaadaan isiniin jedha lubbuun keessan tasatti akka baatu. Ingodina mucaan engadda lubbuun shi Saawudii keessatti darbe bafeessum ofishiitiin ofin ajjeefne jechuudha. Ofishiitiin gonka ofin ajjeefne jechuudha. Kanaafuu yeroo baay'ee mucattiin kan ishiin beekamtu faaruu faarfachuu faaruu shi hundi keessan galtanii yoo laaltani yeroo hunda ija shi waaqarraa akka keewwatte jetteertu. Biyya argitanitti lafa deemtanitti argitan baay'inaan ortodoksiin qormaata guddaa keessa jira. Innis immoo amantii dhugaa waan ta'eef. Kanaafuu amma dandeessanitti fannoon morma keessan irraa kan cinne. Amma dandeessanitti amantii keessan jijjiiruu akka mokkorre laphee keessan qulqulluudhaan waaqayyoon yaadadha. Ani dhugaan isinii dhaamaa jira. Biyya Saawudii keessa kilaasiin isin hin banamne istoora kun hin banin anatu banaa ati keessa naqxu ati hin tuqxu isa kanan tuqin firiijii isa kanan saaqin firiijii isa kana anatu saaqaatiin saaqxu wanti jedhamu isaan mana isaanii keessa wanti dhabamu hin jiru. Isa kanaaf yeroo hundumaa yaa waaqayyo ani sirratti of gate jedha. Haa ta'uyyuu malee immoo kilaasii keessan qollofattan malee bafeessum hin rafina. Isarraa kanaaf kan nama eegu waaqayyo of eeggadha. Bakka jirtan immoo lookeeshinii keessan maatii keessanii erga. Rakkoo akkamii keessa akka jirtan immoo yoo waan tokko taatanii sagaleen keessan lim jedhellee akka maatiin keessan atattamaan biiroo isinii deemuuf rakkoo keessa jirtan himachaa deema. Maal akka jarri isiniin jechaa jiran himachaa deema. Boru maatiin mucaa kootti tolee jira. Bakka gaarii jirti kalee sana dubbisaa jirti. Rakkoo keessa jirtan even maatiin koo aati koo abbaan koo cannaqamu jettan firatti dhiyaatanitti rakkoo akkanaa keessan jira garuu beeksisni koo akka dhiphatu hin qabu hin barbaadu kanaafan callisee danda'ee jiraachaa jira jedhaati nama tokkoon tuqa miknaatam namni isiniif hubata amma danda'etti eenyuun keessa dhugaan keessan akka hin baane isiniif barbaada jechuudha. Kanarraa kanaaf jarri koo nama gaariidha jarri koo haadha caalu otoo rakkoo keessa jirtanu anarraa fakkeenya fudhadha. Ani ji'a jaha guutuu haadhaaf abbaa naa caalu jedheen mana massaaraadhaan naas faraarra an hojjetaa ture. Beektan kana dura 99 irra deebi'ee isinitti himeen jira jechuudha. Kanaafuu maatiin koo guyyaa gaafa tokko ji'a jaha guutuu mucaan keenya rakkoo keessa jirti jedhee namni naaf beekaa ture jiru. Garuu gaafa naa gamtu dhumarratti ofii kootiin of waaqa wajjiniin mana sana keessaa of baaseen jira. Isa kanaaf immoo isinis amma dandeessanitti rakkoo keessa jiran of kachuu osoo hin taane namatti dhiyaatanitti firatti dhiyaatanitti riyaatti dhiyaatanitti rakkoo keessan himadha. Gaafa sagaleen keessan xaxxi jedhe tokko maalidha? Gaaf sana duraan rakkoo akkanaa keessan jira jettee jirti. Yoon badina barbaadaa jettee jirti jedhaati walii dhaama adaraa keessan biyya Saawudii keessa ijoolleen jirtan ofiin ketina please biyya kamummoo jiraadha kadhannaadhaan jabaadhaa dhaabadhaa yeroo keenya yeroo hundumaa TikTok irratti dabarsinaa hin kolfina hin qoosna waan hundi laalla bohaarsaa ulla sammuu keenya garuu nuti waaqayyoof gizee hin qabnu taanaan innis nuuf gizee hin qabu ofiin ketina inni guddaan dhaamsi koo inni guddaan kontiraata waggaa lamaaf hindhaan naan taane birriin qabu Itoophiyaadha manni kun naaf ta'eera biirootti dawwaluun barbaachisu asumatti hin qaxxaladha jettanii mana sanatti hin qaxxalatina seerri kan isin beeku waggaa lama qofaan biyyarraa kan isin baatanii dhuftanii waggaa lama qofaan mana sana jechuudha kontiraata kee hindhaan galii biyya abbaa keetitti deemi biyya biraa amma seeraan O kanin immoo biirootti deebii gaafa kontiraata fixxe karaa biirootiin karaa seera qabeessatiin hojii gali. Please bannaatachu lubbuu keessaniif jecha jechuudha. Manni kun naa ta'e jettanii gaafa si waggaa 2-3 qaxxalattanii jarrisu waan biraati isinitti yaadu. Guyyaatuma jechuu fi didee malee guyyaan itti isaan bineensaaf isin qopheessan jira akka nyaatamne. Itoo lubbuudhaan jirtanuu kontiraata keessa waggaa 2 fi nan deebi'a jedhaati mana sanaa deema. Karaa biirootti deebi'aati karaa seera qabeessan hojii gala. Yookaan immoo biyya keessanitti gala biyya isiniif ta'u deema. Rakkina birriiti jiruun Itoophiyaa hin guutu macheemme. Yoo gurri isinii dhagaye jiruun Itoophiyaa hin guutu lubbuu keessan irratti hin faradina. Gala gara biyya abbaa keessanii kontiraata waggaa 2tiin mootummaan kan isin beeku waggaa 2 qofa waggaa 12 miti waggaa 2 kontiraata kee waggaa 2 fi gara biyya abbaa keetii gali.
sana booda biiroon sin beeku eentu sin beeku rakkattee duute namni dhimma sin irraa qabu hin jiru. Please namni kamiyyuu immoo bada isinan balleessaa isin jedhe hojii baalogummaa sin hojjechiisu gaafa sin baddanii baatan. Mana madaamitii baddanii araarra sin hojjetina. Duutan reeffi keessan hin galu hojii gaariin hojjettanu ittuu hojii mana madaamitii alaa waan hin taane keessa galtu. Dhaamsa kooti. Adaraa sin itti haa ta'u. Sheer koppiriin gadi posti godhaa ijoollee keenya Saawudii jiranii biraan naa gaha. Adaraa sin itti haa ta'u.